Dhalatte ammuma. Amma himi kalas ቻው። በኋላ ላደርጋለች በላቸው። እኔ አልታየኝም። أهلا وسهلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtuu obboleewwan keenya biyya Kairoo Ijipti keessatti argamtan hundumti keessaniyyuu baga nagaa taatan, baga nuuf jiraattanii. Warreen biyya adda addaa teessanii, wallaahi lakkoofsa keessan lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Biyya adda addaa teessanii namoonni hedduun bilbiltanii akkasiin Fatihaa Mujaahid, obboleettii keenya Fatihaa Mujaahid jajjabeessuudhaaf bilbilatti nuu kennii itti nu geessettanii, xiqqoo sii bilbilaa itti kennuun natti ulfaate. Hin beektu, miidiyaa irratti baatee iyyaa turtee, maal ta'aa turtee, miidiyaa irratti xiqqoo sii bilbila itti kennuun walumaa galatti natti ulfaate. Miira gaddaa keessa jirti, hin beektu, yeroo ati iyyuu lubbuudhaan jiranu waan danuutti dhaga'amaa ture gadi ta'ee fi kanuma wal qabsiisee bilbila isinii kennuu dhiisuu kootiif dhiifama isin gaafadha. Wallaahi akkasin jajjabeessitan immoo akkasin nu jajjabeessi, amaanaadha, akkasin hin kaffaamne, akka ittiin dhaga'amne isin jettan hundayyuu itti meera. Akka hawaasni miidiyaa irratti Fatihaa beektan hundi bira jirtanu, irraa fagaattanus yaadaan du'aayiidhaan akkasin bira jirtanu wallaahi itti isinii himeera, hin daganne. Isinis immoo alhamdulillah, rabbiin akka cabse tokko okkolcha miti, akkuma cabse tokko okkolcheera. Yaani alhamdulillah xiqqoo obsa qabaatteetti, obsa godhatteetti, rabbiin obsa kenneeraa fi ammas gaa akkuma beekamu Fatiyaan mana hin qabdu, bakka jiraattu hin qabdu. Saniif akka carraa ta'ee tuu gadda haadha isiin nagayiniin dura guyyaa 3n dura mana jirtu keessaa xiqqoo bakka homa tokko tokkoof baatee dhuftee ana bira qodaa kaattee tusii mana barbaaddataa jirtuyi gaddi kun itti dhufe. Haa ta'u malee walumaan jirra, man tokko keessa anuma bira jirti. Wanni isiitti baduun jiru obboleettii kooti, obboleettiin keessan kun anaafis obboleettii kooti. Duraanis gatee hin beeku, ammas bakka itti gatuun qabu dubartii tokko. Egaa wanta isin itti himu hin jiru, isin iyyuu hin beektu. Almuhim bareedduu si jirti obboleettiin keessanii. Namoonni hedduun Saawudii irraa, Ameerikaa irraa, wallaahi carra qabeettiidha, bakka danuudha dawwaltanii, bilbila siin harka jira. Bilbila sii irratti bilbilaa jirtu, bilbila koo irratti bilbilaa jirtu, waatsaappiidhaan seentanii adaraa itti nuu kenni maal jedhaa jirtu. Sabarsiiseera, akka keessan bakka keessan bu'ee isinii sabarsiiseera obboleettii keessanii. Ergaa keessan hundayyuu akka namoonni hedduun waatsaappiidhaan meesenjeraan dhuftanii nuu eebbisii itti nuu kenni jedhaa turtanis, warri Kairoo mana hojiitti madaamiin isin baasuu diddes, warri biyya biraa jirtanus ergaa keessan biraan isin ga'eera. Ammayyuu dhagahaa jirti, teessee dhagahaa jirti. Wallaahi bareeddu jirti. Rabbiin tasgabbeessi, rabbiin sabrii namaaf kenna yooti jabaatte. Egaa akkisin yaani itti yaaddanii miti, dubbiini tasgabboofteetti, sabarteetti isiniin jechuufi. Warreen kan yeroo Ijipti keessa jirtanu amaanaa keessan borzuuriin booda Fatihaa Mujaahidi obboleessa isiitiin walii galuudhaan, obboleessi isii xiqqoon biyya Jarman keessa jira. Obboleessi biyya Jarman keessa jiru waanuma ofii dalagatee taa'abbatee jedherraa obboleettii isaatii wajjin walii galee maallaqa isiitti erguudhaan akkasiin halaala isaarraa sadaqaa baaftu. Obboleettii kootii ati Afrikaa dhabdusii ani immoo xiqqoo Afrikaan qabaa jedhee maallaqa xiqqoo ergee fi akkasiin sadaqaa haadha jaraatii guyyaa sadaffaan borii gatii ta'eef sadaqaa baaftu godhee jira obboleessisi. Kanaaf hordoftoonni feesbuukii Fatihaa, feesbuukii koo jala jirtanu, warri Kairoo Ijipti jirtanu, rabbii jedhaati guyyaa borii irraa hin hafinaa. Guyyaa sadaffaa du'a haadha isiitii sadaqaa yaani amma giidoo isiitii waan ta'e godhattee jirti. Irra caalaan immoo du'aa'ii gochuudha. Du'aa'ii kadhannee fi quraana qaraanee fi haadha isiitii akka rabbi caffee jannataatiin isii isaan simatu du'aa'ii kadhannee fi obboleettii keenyaan immoo abshir jennee akkuma kaleessaa, akkuma dheengaddaa dhufnee eebbifnee ba'aa turre, guyyaa borii immoo dhufnee waliin teenyee du'aa'ii kadhannee fi. Rabbi si haa jajjabeessu obboleettii keenya, abshir jenneeni jajjabeessuu qabna. Kanaaf bor guyyaa zuuriidhaan booda akka zuurii salannee kaaniin walgeettiin keenya mana Mubaarik Musammaatti. Warri eebbisuudhaa jettanii akkaataa dhabdanii bilbila hedduun nan arga, bilbila koo irratti isinii deebisuun dadhabee, isii wajjinan keessummaan siis mashaallah nama hedduutu dhufee isii wajjin busy ta'etaniyyi bilbila isin irraa kaasuu dhabee jechuu kooti, daqiiqaa tokkoof irraa adda baheen beeku akkasii እና xiqqoo isin agarsiisu, akkasiitti jirtu isin agarsiisu, viidiyootti isinii qabu, viidiyoo itti isinii qabu, waamicha kana isinii kan isin waan ta'e isiidha, xiqqoo si haasa'uu itti jabaatee jira, kanaafan haasofsiisuu dhiisi. Anis wallaahi nyaatas badaa giddiinumaan yaani nyaattu bareedammoo jirti. Ayyee, sakandii tokkittiidhaaf isin agarsiisa, jajjabaattee jirti, na wajjin jirti, kaleessa dheengaddas na wajjin jirti, ammas na wajjin jirti, amaanaadha, waamichi kun waamicha siiti. Fatihaan yaani akka argasiitii miti, viidiyootti isinii qabaa, bor warri kairoo jirtan dubartoonnis dhiironnis dhufnee du'aayii kadhannee fi aamin jennee haadha isiiti isiidhaallee akka rabbiini jajjabina kennu du'aayii kadhannaa fi kunoo Fatihaanii hin jirti ee jedhaartu tagarsiisaadhaartu akka qalbiin keessan cabee namoonni hedduun dhugaa siitiidhaa ergasii isin bu'aa turte isin maal ta'aa turte akkasiin jettanii gaabbitanii miirri gaabbii isinitti dhaga'ames argaan jira, dhagahaan ture, WhatsAppii irraas argaan jira. Warreen immoo waan dinqiiti. Warreen itti qoosaa turaniif warreen itti akka dhagahamu waan tokko tokko commentii hin taane barreessaa turaniif Fatihaan afootu jetteetti, gamanumaan immoo afootu lillaa kan rabbiitu caalaa afootu jedheera hunda namaatiin naan jetteera bira taa'eetuun ittiin haasa'u warra tun beekin miidiyaadha, miidiyaa irratti namni waan barbaade dubbataa, xiqqoo warra jallomaniif afootu jedheenna, wallaahi afootu jetteetti haasa'uu hin dandeessu, garuu immoo ittan sinii qabee sakandii 10f ilaaltu. Warri lakkoofsa si ergee ilaaltanu asuma irratti eebbisaa. Lakkoofsa si harkaanuu qabaan jettu moobaayilii si. Bilbilli si harka jira. Egaan daawwattootni keenya yoo siin haasa'uu diddees yoo siin haasa'uu dadhabdes amaanaadha, guyyaa borii irraa na fida kottaa du'aa kadhadhaa fi haadha siiti. Egaa waamicha ulfinaa kottaati anuma barataa artiin argadhe malee dirqama antanaa jechuu miti. Kottaati guyyaa borii warri kan yeroo jirtu keessa jirtanu du'aa kadhadhaa fi haadha siiti akka rabbi makfiraa godhu, ilmi namaa hin du'aa, ilmi namaa hin jiraataa, ilmi namaa hin dhukkubfataa, abshir obboleettii koo, mataa kee ol qabadhu, mataa kee gadi hin qabatini, rabbi waa hundayyuu kan fidu rabbuma yoo rabbi jedhee. Egaa gahaa kun argitaniittu haala tasgabbaa keessa jirti, waa tokko wallaahi alhamdulillah rabbil alamin, rabbiin akka cabse tokko golcha jedhamu miskiina koo kana irratti arge akka cabsetti rabbiin okkolchee jira. Hin danda'ama, maaltu namatti dhumnaan hin danda'ama. Amma akka jiraattee haadha isiitii jiraachuu akka qabdu, haadha isii biyya akiraa deeman akkasiin jajjabee achitti sadaqaa gootee maal gootee hojjetattee akka namaatti dafqasiitiin haadha isiitii qabriitti galaa ergitu, akkasiin haadha isiitiif makfiraa kadhattu, waa hunda karoora baafattee jirti, akka rabbiin niyyaa isii kana isiidhaaf guutuu, akka rabbiin isii jajjabeessu bakkuma isi jirtanutti du'aa kadhaafi. Wallaahi du'aa isin kadhattanii fi baay'ee qaqqabeeraani ta'eeraafi du'aa isii qaqqabeeraani naa mana maaliifi wallaahi anni rabbumaa jedhee dhuman iyyii duuka cinqame malee Fatihaa fayyaa yeroo fayyaa jirtu iyyuu amma hin jirtu deemteetti, yeroo fayyaa jirtu iyyuu yaani yeroo miira biraa keessa jirtu iyyuu xiqqoo isii nama rakkifti, amma immoo badaan sodaadhe, badaan sodaadhe, yaa rabbii na wajjin ta'e tan malee waan danuutu jira kan jeeqamtii maal taati waa danuu laga, alhamdulillah, garuu immoo rabbiin nan saalfachiifne, du'aa'een keessanis immoo waa tokko lafa hin buune, wallaahi irra bu'e, ani tasgabboofti jedhee yaanne, alhamdulillah tasgabboofteetti. Tasgabboofteetti waan haqa jiru walitti himne. Silas shari'aan keenya, shari'aan muslimaa, waan hedduu nuturraa baqata malee waan hedduu nama barsiisa. Akkatti sabaran, yoo rakkoo namarra ga'e irratti sabaranii, alhamdulillahi rabbil aalamiin, yaa rabbi, waan an jaalladhe dhiiftee waan ofii jaallatte naa kennite miti, yaa rabbi, haadha koo narraa fudhatte miti, obsa naa kenni, yaa rabbi, abbaa koo narraa fudhatte, obsa naa kenni. Kaleessa amantanus dhiiftanus yeroo jalqaba taaziyaa sana du'a haadha isiitti himu, akkuma isin argaa turtan, live waraabaa bakka Grand Mall jedhamutti baddee dhokottee teessee caakkaa keessa live waraabaa turte. Namoota 700 wayii daawwataa ture. Namni inni kan natti dawwalaa ture narra rafaa ture. Ka'ee dhaqee qabee fidee mana keessa naan galchuu, haati koo duute yoo ta'e duuteetti naan jedhi, yoo maal ta'e maal naan jedhi, maal naan jedhite. Amma jara reediyyuu riyoonni koo dawwalee fi naan amma jara dhufan itti iyyuu obsuu diddee nan ba'a, maal maal jettee naan qabee teessisee ka'ee itti hime. Bakka haati kee bakka dhugaa dhaqanii jiru. Ati intala muslimaati. Biyya duniyaa irratti hafuuti Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam isaantu lafa irratti hafa. Isaan du'uun isaanii nuyi fakkeenya ta'aniitu malee zalaalamii akka isaan jiraatan gochuu danda'a Rabbi. Kanaafi kaleessa dheengadda immoo abii yaa ummii yaa rasuulallah jedhaa turte jedhee itti himee, wama hundaa wal bira qabee itti himee naan xiqqoo sigaa namni hin jeeqama. Jeeqamtee turte. Booddee Rabbi sodaatti ka'itii rakaa lama salaatii haadha keetiif akka sabrii zalaalamaa argattu yoo barbaadde, akka haadha keetiif Rabbiin ilmoo akka nabiyya duniyaa irratti dhiiftee dhuftee jedhamtu yoo barbaadde, ka'ee rakaa lama salaatii jennaan, wallaahi hammama galtee garuu hin kufte. Yeroo sana joon jirti hammama galtee intana jechuudha, hammama galtee sagaduudha. Yeroo galtee waddaataa dhattee kuftee, achitti ijoolleen bishaan itti qabanii maal jedhanii uffatuma wajjiniin shower galchanii achumatti uffatatti jijjiiranii isumaanuu kaatee waddaattee rakaa lama salaattee yaa rabbi jettee sa'aatiidhuma sana keessa jarra biilaali. Yaa obboleessa koo, sii galee dhugaan sin itti himaa, wanta sin dhosu hin jiru. Gaafa haati koo darbitu, rabbi siidhaaf hadhiisu, waan guddaan argadhe. Ergasiisi yaani sheekota jalattan guddadhe, ustaazota jalattan guddadhe. Sheekaa kana akka Ajabdu Samad, rabbi isaaniif hadhiisu, jara rahmataatiin nuuf halaalu, jara jalattan guddadhe. Waan danuu baradheera shari'aarra. Namni haati isaa yookiin wanti inni jaallatu jalaa du'e, innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun jedhee sini galee of tasgabbeessee of qabee, yeroo adagaa wayii namatti dhufe rakaa lama salaatee rabbiif yoo du'aa kadhate, wallaahi obsan gaafa waa yaada kootiyan maalin jedhaa ture beektu? Yaa rabbi, gaafa haati koo biyya akiraa deemtu anas biyya duniyaarra nan jiraachisin hin danda'uwan jedhee karoorfatee jiraataa ture jechuudha. Yeroo isin kuffattee jettu sana fa'a, yaa rabbi, dudubba haadha kootii nan jiraachisin, ana dura ajjeesi, adagaa wayii natti fidi, sana booddee si ajjeesi malee dura si nan ajjeesin jedhaa ture. Gaafa haati, gaafa abbaan koo du'an, gaafa obboleettiin koo duutu, rabbi jalaa badhiisu, biyyuma kanatti jechuudha. Qabaan na dadhabe. Gaddi koo yeroo jalqabaa biyya kan yerootti kan obboleettii kootiiti. Qabaan na dadhabe. Ittaanee kan abbaa kootiiti. Qabaan na dadhabe. Kan haadha kootii irratti immoo akkamitti itti himnaa, sukkaara qabaa, laphee isaa xaaxaa, hin du'a, yaa rabbi, akkam goone itti himna. Hin beeku, saahibban kiyya akkan haadha kootii bakka guddaa qabu beeku. Mala dhabanii, fala dhabanii, waan godhan dhabanii, dhufanii ol galanii taa'anii ka'anii, lakkii boyoonni du'e jedhanii hidhaatti tarachuudha jedhanii gadi ba'anii ol galanii maal jedhanii caatii fudhatanii dhufanii, hin qaamna kaa, maal goona kaa, daarii daarii naannaanii an jismiin na baree jira. Jismiin koo na beekee jira bakka. Isinii galee. Sana booda wayi jira natti maa jennaan, haadha kee baay'ee dhukkuba, du'aayii kadhuuf, du'aayin kee bareedaadha, maal maal oddaadhu jedhanii jennaan. Ka'ee oddaadhee akkuma jedhan sagadee, yaa rabbi jedheen man du'aayii kadhadhee tunu teenyuu biyyatti dawwalanii, kalas rabbiin sodaadhu, akkas akkasii jaallannee dhumne sitti himne, maali maali jennaan, imimmaan na buudide waan sin dhibu. Anuu waan of ajjeesuun se'e, dhugaan sin itti himaan. Imimmaan na buudide. Sana booddee dhaqeen rakaateen salaatee rabbii kooti du'aayii kadhee, yaani alhamdulillah jajjabina naa kenneera. Al tokko tokko hin jeeqama, jajjabina naa kenneera. Maaliifan sinii kaasee, namni sin jaallattanu yoo diqqa gara akiraa sin duraa deeme, akkuma jedhame onneen sin taata'uu danda'a. Naasuudhaan miidhaa bara baraa miidhamuu gaditti dandeessanuuf jabaadhaa, gara rabbiitti baqadhaa yeroo sana. Gara rabbii keessatti baqadhaa, yaa rabbi jedhaa jilbeeffadhaati rabbii keessan kadhaa. Obsa naa kenni jedhaa. Isa namni sii kadhaturra. Sa'aatii cinqii sana keessa kadhatattu si caala obboleessa obboleetti of qopheessi. Hin dhufa kala sa'aatii namaa kamtu nu hunduuti. Wal duraa duuba malee haati kamtunuu abbaan kamtunuu namni ati jaallattu kamtunuu kullu nafsiin zaa'iqatal mawt jedha miti. Kamtunuu ilmi namaa kamtunuu hundu'a waan ta'eef of qopheessaa inni hinaa jechuu kooti. Tarii dhukkuba dam giffiitii qabda dhiibbaa dhiigaa qabda ati hin beektu. Sii galee namni keenya harki caalaan kan inni du'e dhumu dhukkuba ofii hin beeku namni keenya. Yoo makiinaa qabaate makiinaa isaa garaajii geeffata. Yoo saayikilii qabaate saayikilii isaa garaajiitti deddeeffata malee du'aaf of hin qopheessu. Akka waan duuti hin jirree wayii itti beeka ta'ee maalan beekaan. Yaa obboleesso duuti jira kalaas of amansiisaa wal amansiisaa. Sababii namni tokko du'eef namni tokko miidhamuu qabu. Obboleesso obboleetti haati kees hin duuti abbaan kees hin du'a. Namni zalaalan biyya duniyaa irra jiraatu hin jiru. Hundi keenya iyyuu kana hin beekna. Garuu gaafa dhufe haadha kee duute namaan jedhame namni tokko tokko obsa dhabee ol utaalee lafatti of dha'ee girgiddaatti of dha'ee maal jedha. Yaa obboleesso yoo jiraatte waan guddaa buuftaafi. Bagan jiraadhe ani. Bagan hin du'in akkan gaafa yaa rabbi gaafa maayin koo duutu na ajjeesi jedhee du'aa'ee kadhataa ture sana baga rabbiin narraan taqabbalin. Maaliif beektu haadha koo duuba jiraachuu natti tollaanii miti. An ajaadha keessoon koo naman jaalladhu iyyuu hiriyaan jaalladhu iyyuu dhabuun fedhu an. Akka qabiitti nama dhabuun fedhu an. Warri na wajjin baratan guddatan hin beeku. Bagan hin du'in baga du'aa'ee koo rabbiin taqabbalin baga nan ajjeesin bagan jiraadhe waadanuun godhaa jira waadanuun gochuu danda'a haadha kooti. Qabrii sana keessatti waadanuun gochuufii danda'a. Aslan kan haati koo na dhiiftee deemte hadhaaf inni haati koo na barbaaddu gaafa siin jirtu birrii 1000tti ergee 2000tti ergee 3000tti ergee kanaan bitan xaafiin bitan manaa kimiitti naqi jechuuf caala gaafa du'aniif namni yeroo du'u isin galee namni yeroo du'u biyya duniyaa irratti waa lama yookiin waa sadii dhiifate deema. Tokko sadaqatan jaariyaa waan ergasiitu lubbuun jiru masgiida ijaarrate biirii wayii qochisiisee waan dhaabbataa wayii sadaqatan jaariyaa kaa'atee deemetu qabriitti isaa dhaqa. Inni lammaffaan immoo ilmoodha. Ilmoo qalbii qabdu biyya duniyaa irratti yoo dhiifatee deeme kanumti ilmoo yaa rabbi ilmoo bara kanaa kenni jedhanii jarri keenya yeroo nu daa'ima jiru yeroo nu biyya jiru yaa rabbi ilmoo bareedduu nu kenni bifa miti. Ilmoo akhlaaqa qabdu. Ilmoo gaafa an du'e rabbi walitti na araarsitu ni jedhe keenya jedhanii kadhatan suni gaafa jarri du'an yoo ati yaadattee sadaqaa baaftee si galee sadaqaa baaftee yoo ati yaadatte du'aa'iin jalaa taqabbalameera gaafa jarri lubbuun yeroo jiran ilmoo gaarii nu kenni. Yaa obboleesso yaa obboleetti mee hiriyaa kee taazzabi. Meeqa hiriyaan kee si biraa kan haadha hin qabne kan abbaa hin qabne. Utuuti gaafatte sirraa faa yaadata waan dinqiiti. Haadha boolii namarraa xaraddee. Hin boossu nan beeka akkas hin boossan yeroo namni waan akkasitti kaase mataa keessan sun itti ka'e. Ani amma waa'ee haadhaa nan haasa'a. Ergasii beektu danda'ee iyyuu naasa'uun waa'ee maayee kooti. Ani maayee koo malee haati wayii kan biraa wayii jirti faan se'u biyya duniyaarra. Isin galee nama da'a yeroo namni haadha qabu faanaan jedhee of qabuun dadhaba. Too haati koo jirtu iyyuu. Amma nan jabaadhe rabbi na jajjabeesse. Edaa yoon jiraadhe waa danuun gochuu danda'aadha haadha kooti. Yoon jiraadhe jedhe birrii koo halaalaan dhaqee hajja'uu fa'a. Dhaqee hajja'ee wan jalasii irraa dhiquun danda'a kan jedhuun murteeffadhe. Jiraachuun gaariidha obboleesso. Jiraadhuuf haadha keeti. Garuu obboleessa haadha hin qabne. Obboleettii haadha hin qabne. Obboleessa abbaa hin qabne. Obboleettii abbaa hin qabne. Dhaggeeffadhu dhaamsan sii dhaama. Darbeera ni darbe. Waatu waa namatti kaasa sinii galee akka gorsaatti akka obboleettii tokkotti waan sinitti hima. Yaa obboleettii koo haati kee biyya duniyaa si dhiiftee akiraa deemteetti. Haadha jechuu qadriisii isinitti himuu hin danda'u. Waan afaan kootiin haasa'ame dhumu miti. Haadha kee qoraan baataa si baatte. Haadha kee si jettee ibidda jalatti kufte. Kan akka kooti jechuudha. Si galee? Haadha kee si jettee si guddisuu jettee ibidda jala tuu teessu. Utuu biddeen tolchitee gurgurtu. Utuu gabaa keessa dhattee teessu. Utuu ijji namaa isii garafu. Utuu namni meeqa isii hamatu. Xirooftuu jedhamtee. Isinii galee? Haati kee atitti boolaatee jennaan ciincoftee maal kun qulqullina eeggattuu darajaa jedhamu jechuudha. Haati kee garuu qulqullina eeggachuu dhabdee tun ta'in sitaratti fincaanee jennaan iyyi. Xirooftee shittoo taasifattee fudhattee mandara keessa zooraa amma haqqiin isuma dhugumaa rabbi haqqiin haadhaa kun kaffalameenuma isa amantii dhiisaame isa amantiin jedhee miti. Mee isa amantii bukkee kaati warri haati keessan biyya duniyaarra jirtus gorsi koo kun isiniif ta'a. Warri haati keessan biyya akiraa dhattes amma dhugumatti haqqiin haadhaa kaffalameenuma argitanii hin beektanuu haadha rakkattuu argitanii beektuu biyyatti. Haadha rakkattuu karaarra deemtu kan namni funyaan qabatu. Dhiqachuu dhiiftee miti. Isinii galee akka namaa shittoo dibachuu dhiiftee miti. Maal jechuu dhiiftee miti. Boolii keenya irratti boolaanii irratti faandaanii ciincoftee nuyi jettee hadha qabrii galtee doseen sii cufamee faayiliin sii cufamee duukaa qabrii galtee qabrii keessa ciisaa jirtu ziyaaraa jirtu obboleewwan keenya akkasiin itti jirtu beektu ee isin dhukkuba hin dubbatin maal faa jettu nutti hin kaasin jettu laa isinittan kaasa yaa obboleettii haati keessa irraa duutee biyya akiraa jirtu faayiliin haadha keetti cufameera si'i bakka yoo rabbi qalbii kee keessa rahmatummaa kaa'e si qofa biyya duniyaarraa qabdi kayrii ta'us sharrii qabdus sharrii ta'us hojii qabdu fudhattee deemtee jirti. Ati biyya duniyaarra jiraachuudhaan ati haadhaaf abbaa kee rabbi taraarsuu dandeessa kan jedhame kanaaf yaa obboleettii haadha haati kee akiraa deemte yaa obboleessoo haati kee akiraa sirraa deemtee jirtu. Ergiif maallaqa maqaa isiitiin masgiida ijaaramaa jiru maallaqa ergi maqaa isiitiin yatiimota nyaachisi maqaa isiitiin waan dhaabbataa tokko biirii gaxarii keessa intinaa jedhi qochisiisi waan dhaabbataa tokko isii galee waan dhaabbataa tokko haadha keetiif godhi yoo taadhaa biyya duniyaarra jiraattee haadha kee yaadattee waan akka sadaqaa waan isiidhaa dhaquu qabu hunda ergiteef galaa ergiteef bor gaafa ati duute immoo ilmoon kee si galee si yaadata jechuudha. Ilmoon ati biyya duniyaa irratti dhiiftee deemtu jazaa sanaa si yaadata jechuudha. Isinii galee an hadisa yookiin aalima ta'e yookiin sheeka ta'e hadisa isinitti himaa jiru. Dhugaadhuma. Isuma dhugumaa utuma amantiin hin jirre haqqiin haadhaa kaffalameen numu. Amantiin keenya sin jedhaa utuma isa kana amantii dhiifne haqqiin haadhaa kaffalameen numu isinuu hin beektu. Yaa obboleewwan keenya haati keessan biyya akiraa jiranu abshiraa hin gaddinaa hin boo'inaa of jajjabeessaa dirqama jiraachuu qabdu amma jirtanitti immoo dagachuu hin qabdan. Meeqa kanaatiif abbaan irraa duraan akka waan ofirraa geggeessitti narraa deemaniiru yookiin akka jechuu wayii jechuudha kan dagatee jiru. Meeqa kan taasisaa haadhaa torbee irraanfatetti utaalaa jiru tiktookii keessaa. Kanaa jennaan haadha keessan yaadadhaa, abbaa keessan yaadadhaa, akka jarri ta'anii guyyattii rakkinaa tokko yaadadhaame. Lamaa miti. Guyyattii rakkinaa haati kee ofii dhiiftee si nyaachiftu, si guddisii jettee arrafamtu. Mana keessa waa dhibee jennaan si akaayaa gooftee buna dhaabdee kennitee ofii isiitiin immoo nyaadhee kee mana baluutiin nyaadhee kee jettee sobdee agabuu bultuu sana yaadadhume obboleetti. Obboleessu yaadadhaa seenaa qabna hundi keenya iyyuu. Wallaahi yeroo waa haasa'u haasaan koo soba fakkaata. Obboleettii keenya tokkotu iyyuu dheengaddaa waa'ee jireenya mandara kana geeddarannaa kan yeroo kana keessa mandara geeddarannaa jettee jennaan mandara geeddarannaa jedhee tan dheengadda laayivii seene. Yeroo laayivii seene ka'u raafuun agarsiise yaadattu yoo ta'eef raafuu nyaannee biyyatti waa ijaarrannaa. Waan gaarii nyaannaa waan gaarii dhune yoo jennes garaan keenya galatan qabu. Kanaaf waa qusachuu haa barruu jedhee tan dubbadhe akka carraa ta'ee raafuu agarsiise akkasitti. Haati manaa kooti akkuma kana fuuldura kooteessi dhiisinaan jette raafuu kana. Ani hin barre calluma jedhaa fidaa raafucha jedheen raafucha agarsiise. Achumaan haati tokko haati ilmoo wayii garaadhaa waa qabdi ani hin barre. Na waatsaappiidhaan na barreessite adaraa rabbii. Raafucha ammaa agarsiiftee kaatee bakka inni jedhu natti himi jette. Sa'aatiin darbaadha. Achi waananii raafucha bakka inni jiru naa himi dhaqeen bitadhaa jette. Garaadhaa waa qabdi bara. Alhamdulillah kan himatte jedhetanii dawwalee fi eessa jirtan jedhee naannoo akkanaan jira naan jette fagoodha asirra. Achi waanan ka'ee aywa reediin na wajjin tureyyuu ka'eetan dhaqee gabaa keessa yeroo laalu nan argadhe akka carraa. Achi waananii raafucha bitee fi amma manatti bitadhe bitee fi fuudhee deeme. Maaliifan dhaqe beektu waan yaadadhe. Gaaf tokko haati koo seenaa akkanaa wayii natti himteetti. Achumaan nan geessee fi eessa jirta addee akkanaan jedhannaan baajaajii qabadhee itti kennee fiigee ofirra deebi'e. Maaliif farankaa kee fudhanne maal rakkoon qabu farankaan hin jiru. Yeroo biraa naa kenna ta'ee dhiisee galee badaan gadde gaafa sana maaliif haadha kootu yeroon ijoollummaadhaan jiru seenaa natti himteetti. Nama biraatii miti ana ulfa garaadhaa qabdii akka carraa ta'ee maallaqa of harkaan qabdu. Waan ta'e wayii argitee immoo kajeelte. Waan sana hin arganne. Yeroon ulfa mubeetiin jiru waan akkas akkasii kajeeleen dhabeette anaa kajeelu. Sanatu ibidda ta'e jechuudha. Sini galee. Natti dhagahame jechuudha. Inni siin gaafa natti himtu sun hin dagadhu. Waan haati koo natti himte hunda isaan dagadhu. Sana yaadadhee ayii jedhe. Kanaaf haati keenya waan danuu dabarsanii nuyi jedhanii yeroo nu ulfa garaa keessaa nu qaban yeroo nu dahanitti yeroo nu dahanii kaanutti haati akkamitti ilmoo koo nyaadhee quubsadha jetti malee isaan immoo jedhan amma haqqiin haadha biyya keenyaatiif haqqiin haadha biyya faranjiitiif haqqiin haadha biyya arabaa kun tokko laata. Amma haqqiin haadha biyya keenyaa kun hin jabaatu nutti. Akkuma miskiinummaa keenyatti. Haadha firaashii ispoonjii akkanaarra ciiftu fi haati biyya keenyatti madabii jira, firaashii cidii jira. Isinii galee firaashii cidii jira. Gogaa afatanii ciisu jira. Amma nu warri Itoophiyaa dhumne dhugumatti. Haqqii haadholii keenya keessattuu akka biyya Itoophiyaatti akka naannoo keessanitti mee yaadadhaame. Mee akka madaamiin biyya Arabaa immoo firaashii isin irra ciiftuu fi torbee isinitti hoggaan gaamaa inni gadi baasanii gatanu firaashii. Firaashii birrii kuma meeqa? Firaashii birrii kuma meeqa? Naan taane itti jala masaniitti baaftee gatti. Haati keenya immoo firaashii cidii irratti ilmoo 3 ilmoo 4 fa'a nu deessi bakka tokkotti. Firaashii tokko irratti jechuudha. Sanuu firaashii cidii firaashii ispoonjii kan argattu warra magaalaa yoo ta'e malee. Amma haati keenya duutee waan dagannuunu. Amma haadha keenya qabrii keessa jirtutti waan tiktookii keessa galee caffarru. Yaadda'a akkasii yaadda'a nu barbaadeetani. Si galee akkasii yaaddoftu barbaadeetani. Dilii asii hojjettuun maatiin kee qabrii keessa jiranu ilmoo akkamii dhiifattee deemte hin gaafatamanu jettee yaadin. Waggaa 18 darbeera kan haati kun irraan gaafatamtu abbaan koo ilmoo akkamiitti ni jarri oomishanii deeman. Karaa sifatteettaa ilmoo kee jedhamaam jaran. Gara amantiitti uffatteettaa. Yeroo biyya jirru surreen uffannu maal hin jennu. Yeroo biyyaa baane immoo warruma qabrii jiran yaadadha. Namoonni tokko tokko of dagattanii jirtu. Ofiis itti gaafatamaa maatii keessan qabrii keessa jiran illee hin gaafachiisina. Mee dubartoota aqlii qaban ilaalame. Mee dubartoota ajjabatanii deeman faaraadha. Dubartoonni ajjabatanii deeman faaraadha. Dubartiin ajjabattee deemtu faaraadha. Dubartiin immoo surree uffattee harma sii agarsiisaa, hudduu sii agarsiisaa waxxarattee deemtu araadaadha. Bara akkanaa keessa jirra. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billaahi mina dubartii surree uffattu. Dubartii surree xaqaxaqattee deemtu antu gootitii faa ijaan arguun fedhu. Wallaahi laazim. Takkaappaa jedheen beeku. Tu waraanee faan jedha keessoo kootti malee. Tu waraanee hudduu si keessa jedha. Rabbii koonnaan. An dubartuu natti fakkaatu dubartiin surree uffattee waxaxxarattee hudduutti hin jirre jedhaa deemtu an dubartuu natti fakkaatu. Dubartiin kabaja qabdi. Amantiin kamtunu Harma kee kana kaayi, hudduu kee kana kaayi deemi kan jedhu hin jiru. Kan kiristaanaas ta'e, kan pheexees ta'e. Gaafadhee bareera yoon amantii kan biraa keessa hin jirres. Nu garuu haati keenya qabrii keessa ciisu of saalfadhaame. Saalfadhaame. Of yeellee obboleetti. Of yeellee obboleessu. Amma danda'ame jedhumaaf jecha of haqabnu. Yoollee ofii keenya namni natti gaafatamu hin jiru. Jahannamnis jiraachuu nan beekaa. Jannatni jiraachuu nan beekaa jettanii yoo tasfaa kuttanii rabbirraa. Rabbirraa abdiin muratamu. Maatii keessan qabrii keessatti yaadadhame. Wanjalanyaan godhinaa maatii keessan. Itti gaafatamu maatiin keenya waa'ee keenyaaf. Alhamdulillah rabbil alamin, abbaan koo ana. Boris rabbiin biratti kan dubbachuu dhaqa gaafatame. Abbaan koo obbolaa koo hundayyuu qaraasiseera. Akkaataa sagadaa nu barsiiseera. Isa mana quraanaa jetta abbo. Darasaa iyyuu manatti nuu fide. Kibilii tokko kenneefi ganama yeroo kaane quraana, galgala yeroo kaane quraana, isa mana quraanaatti dhannee qaraanu malee. Nu barsiiseera. Ofii isaatii harree ta'ee mana keessaa hojii hojjeta. Haati koo ibidda jala taa'a. Nummoo hin hojjetina, qaraa baradhaadha wallaahi kan nuun jedhame. Akka carraa ta'e. Nun hojjenna, isin qaraa baradhaa nuun jedhan. Haqqiin jara kaffalamee dhumaa gaa. Waan an boo'ee dhiisuu gaa. Waan an lafarra gangaladhu malee. Kanaaf akka jarri itti na guddisan sanatti dirqama. Dirqama yoon ofii jannatan barbaannes dhageessanii gaayaa ana ofiinan jedhaadhaan. Yoon jannatan barbaanne dirqaman qabaan warra kaleessa jannata naaf hawwe haadhaaf abbaa koo. Warra akkan qara'u akkan baradhu waa tokkoon harkaan hin qabinaa, bishaan jige. Qaraa baradhaa. Waa'ee rabbii baraa, waa'ee biyya duniyaa immoo barumsaan baradhaa jedhan sanaaf bakka kennuun qabaan. Amma danda'ame waan gaarii hojjedhee akka jarri itti gaafatamummaa jala hin galle, rabbiin biratti hin gaafatamne. Ilmoo kee karaa kamiin guddifti? Yaa rabbi, wanjala jaraa irraa buusi. Gara keenyaan haqa fixataniiru. Haqa ilmoo fixataniiru. Kanaaf obboleetti, haasaan dhalateef harree ittiin fe'amu. Amma danda'ame haadholii keenya lubbuun jiranu akaddaman nu hin gaabbitu. Awwaada nuun gaabbee jira. Awwaada nuun gaabbee jira. Inni na qaqqabe isin hin qaqqabin. Haadha kee kaddamadhu, abbaa kee kaddamadhu. Kaddamadhu, warri dhiyeenya jettan immoo dhaqaatii ilaalladhaa. Warri deemuu dandeessan dhaqaa haadhaaf abbaa keessan ilaalladhaa. Kanaaf warri carra qabeessa si warri lubbuun qabdan yoo itti fayyadamtaniif carra qabeessa. Kan haati isaa faa biyya geeddarachuu faa quban qabne jira. Rakkattee yookiin abbaadhaan waliittee faa biyya geeddarattee iddoo biraatti faa galtee nan quban qabne, lakkoofsa deekootii deekoon barbaade jedhee walii lakkoofsa barbaadu jira abbo. Subhaanallah. Rabbi nu haa qajeelchu. Kamiifuu haqa jaraa eenyu, warra du'an immoo dagachuu hin qabnu. Du'aniiru jennee akka waan ba'aa wayii ofirraa buufne jireenya keenya ishii bultii ijaarrattis bultii kee minaamin minaamin abbaa manaa keetii haadha keetii sadaqaan baasisni hin jedhu, haadha kee yaadadhu, sadaqatan jaariyaa, quraana bittee masgiidan kaayin, masgiida ijaarsisuu keessatti hin hirmaatin siin hin jedhu. Yoo haadhaaf abbaa kee maaf yaadatta siin jedhe, abbaa manaa kee miti inni. Haadhaaf abbaa kee guddisanii kanaan si ga'anii isaa kennan kana hin yaadattu yoo siin jedhe ta'e, na amani, abbaa manaa keetii miti. Kun bineensa si wajjin jiraataa, bineensaa wajjin hin jiraatin. Abbaan manaa kamtu haati manaasaa haadha koo hin yaade, haadha koo hin yaadadhe, haadha kootii kana naa godhe hin didu. Laannu haadha qabannis. Akkas isiniin jedhaa, galatoomaa, ulfaadhaa. Warri kan yeroo waamicha Fatihaa Mujaahidirraa nu waliinaan isiniin jedhaa, hunduma keessan rabbii jecha isin jaalladhaa, nagaatti naa bulaa. Baay'ee.